Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Daawwattoota hordoftoonni keenya akkam nagaa jirra jirtu. Salaamtaan teenya to'annee irraa haati qilleensa irraan gaafa akka jirtanitti isin haa geessu isin jenna. Ragaa rakkoo uumamtee turte san saayimni kiyya kun egaa manguddoon laallaa karaa namaa hin fayyadu. Akkasirra egaa karaa manguddoo san deebisne amma gaa takkasiiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daawwattoota keenya manguddoodhaanii finna jeetiin ture hin dhufne nurraa ture akkasii ni barbaannaa rakkoon qabu. Mucayyoon tun gaa nu bira turtee jirti. Ni barbaanna. Nu barbaada musa isaanii nu barbaada. Nu barbaada. Akkamitti nu barbaada? Akkamitti nuti barbaadu dandeenya? Isaan nu barbaadu qaama keessa nummaa isin barbaadanii hummaa Seera akkamiin deemtu? Namni baallama baallamee Laafa wanni akkanaa tun hin taatu laa. Baallama baallamee miti. Amma nu dura dawwalee maaltu si mudatee maal taatee Jechuun jennee laa Waan isaan mudate inni himu qaama malee ati gaafatu hin qabdu ree. Ati isa heeraa akkamiin deemaa jirtu duuba? Laa. Lakki haa ta'u nutis barbaaduun aadiidha rakkoon qabu. Namni waliif yaaduun waliif tumsuun osuma jirtuu dhiibbaa walirra gaggeessuun hin taatu. Atis tumamtee ulee ta'e sanillee Ulee arguu dhabeetii miti. Nuti inni kun barbaadu Si himeetii jira haa ta'u. Dubbiin tun dhugaadha mee galatii dubbadhu. Isaan nu barbaadu qaba moo nu barbaadu qaba? Isaan barbaadu qaba. Aadiidha rakkoon Duuba horii akkamitti nuti deemnee barbaannaa inni barbaannaa gujo akkam yaani? Yantoo isaan barbaadu qaba. Silaa isaatu nu barbaaduu qaba amma gaa waan itti waan isa mudate bare irratti dawwallee Waan isaan mudate bilbilee si himuu qaba ree waan isaan mudate dirqama beekuuf hin dandeessu. Beekuu qaba malee. Kan saahiba guuta kaaya jenneen isumarra dhiifatan jeen malee. Na dhaggeeffadha. Amma ka duraan si qabees anaami. Ammas ka barbaadu anaami. Barbaadeetiin irratti dawwaleetiin maaltu si mudateen jaali bar. Ammoo kottaa akkanaa nurraa galfadhaan jedhuuni bar. Maaltu si Akkuma waan ta'etti fakkaatee Yaa amma. saahibu akkamii si eegu jirra maal taateen jaali irratti dawwalee rakkina hin qabu kun. Ok kan jee mee amma dura irra dawwale. Irratti hin dawwala. San booda naaf tolee haasofna. Mee fidaa telefoona. Fidaa telefoona. Telefoona Karaa tolee. irratti itti dawwaliin adii isaa bu'e. Mee obsi. Laa inni maal bilbilee anu gaafatu malee maal waliin hidhiisin siin jee bara. Dawwalatti dawwaltu kun naan ta'e yoo dubbii kana gomma dawwaltee itti barbaadde akka nuti isa barbaadu qabna inni maal jala laffee nu haa barbaadu malee oguu nuti barbaanne maal fakkaate sababni nuti barbaannu maal isa barbaadu Kottaa qabna. nurraa galfadhaa hin jedhuuni bar. Amma bara akka waan Maaltu si afaanii mudatee? kottaa galfadhaa hin jiin malee akkuma akkasitti fakkaate dubbiin. Maaltu si mudatee maal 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 waan mudate inni himuu qaba malee ati maaliif gaafatu fudhattanii jee ana ka dawwalee gaafatu. Laa ati gaafatu hin qabdu. Waan akkanatti nu mudate tanaaf hin dhufin jee abbammaa manguddummaa sun si yaa himtu malee. Eerree filee tokkolma kanuma kadhaana. Laa hin taatu akkas. Kadhaa miti na obsa. Maaltu si mudatee yaa saahiba kiyya maaltu si mudatee maal taateeti nurraa turtee jeetiin anaatu dawwalee gaafata. Dhaabbadhaa. Mee mee dhaabbadhu. Dawwaliin siin jee. Mee dhaabbatu. Jee dhaabbadhaa. Laa dubbii tolatu naan ta'in yaa. Naaf hin taatu dubbiin amma inni haasuu jiru tun. Ni taatee. Dhaabbatu galati nafillee. Bari inni hin ta'ini dubbiin inni deemu tanatu hin taane. Hayyee telefoon isaa itti cufaa jaayyee. Dubbiin dubbii biraati gaafata. Sima jala deemee isaan barbaadu jira dhiisin siin jee bara gunduraatu hin taane dubbiin. Maal argaa jirta moo? Dubbiin dubbii biraati. Amma waan biraan mul'isanii jiraniiru. Waan biraa ammas hin mul'isin. Osumaan isaaniif dubbadhu osumaan mee dhaabbadha akkanaa miti jee dubbachaa jiru waggaa telefoonumaa Oguu hedduun deemuu dhiisa. Telefoon asirraa cufatanii ammas kan dhufee ammas moo yaa rakkoo kanatti nu mudate jedhanii bilbilanii siin himu. Maal deemta kalaas cufaa jee miidhii nurra. Duraan nuti bilbilni siin jee waan isaan mudate isaan bilbilanii himan malee rakkina mataa isaaniiti waan isaan mudate. Moo mana jirtiimi? Waan hin mudate immoo. Mana jirtiimi isin? Haa ta'e suuqa maaltu godhe maaltu gaale? Laafaa ilmaan isiitii fi mana isii keessa deemuun dirqama lollilleen yoo hammaatu ta'e Wiliilleen banatee ni hoo fedhanis. Na harkisi isiin harkisaan. Laa Harka harka wal akkana. dhukkubsuu malee faayidaan hin jirtu jettee Oromoon dhageesse. Na bilbilee Hayyee, isaan amma- gaafata goote akkamitti taate yaanii hin taate. Ayii tuun haasaa amma waan falli maalimi? Kalasii qaba. Kan jaarsi gaa akka Fal jaarsaa jaarsaan biraa baa. jiru. Akka jaarsaatti kana dura jiru kana cinaa jiru siimi. Jaarsa ambaa kan silaa beellama wajjin qabnu saniif bara. Telefoona narra cufatee. Sirra cufate moo dura cufe? Na dura cufate. Cufaadha telefoonni. Telefoon isaa cufaadhaan matarraa gadi hidhatee ho'i. Waan isa mudate illee hin beeknu mee dhaabbadhaan jirti. Waan isa mudate bilbilee si himuu qaba. Waan isa mudate dirqama beekuu fi qabdaadha yaanii hogguu. Dhaabbata leenii garee fiyyamee Karaa jiraachuunis. Laafoo dubbisaanittu nama lolchisiisaa bara. Dhaabbatis mee. Laafoo wanni akkanaatu hin taatu dubbiin tun teenyami. Beekadhu gaa yoo akka haaranii muka darban beekee Oromoo waan fixuu danda'an jette. Akkasillee yoo taate barra isaan kana nama aarsa hedduutu akka nama aarsani. Ammas hogguu hundumaanuu deebi'ee bilbilee naa gaafata hogguu jiru akkamiin ilaalamte mee dubbiin tun. Mee Ani amma- Akkana koottaa narraa dirqiin galfadhaadhaa jeeni. Anis mana ilma eessuma kiyyaatiin jira waliin galuu baadhee amma takka hoos taa'ee maali? Ani amma murtiin kiyya suma kanaa'uu qabee manaan si ga'ee isin jidduu laalee badii teetii fi ta'isaatis isaafis qabee yooniin manaan si ga'ee isin jidduutti laalee hoo. Mana isa mana keenya mana Manuma keetittuu si galchee Ee mana anaaf inni tumamnu sammu waan akkanaa guraan nan seentuu haa sin na himte asin irraa ganna qabne. Namni dogoggoruu ni mala. Inni maal dhaguu haa amma dabala kana kan dubbatin haasaa biraa haasa'e malee tana wajjin dhaguu. Haasa'e akkanaa ganna seentu. Ati akkami jettaa waa buufattu yaani. Mee fuutee. Nama bilbila sirraa cufate akkamitti isin galchette. Siidaati. Fuudhee ka'ee deemin amma. Ani bar manguddoodha akka amma gaa bar saahibummaan xiyyaabteetis dhaabbattee wuli. Amma fuudhii sitti kannee isii. Ani amma duraan gama keetiin lolu jiraami. Ati na kennitu sin deemu yaanu. Amma duraan gama Natti keetiin lolu deemne jiraami bar. amma gara isii deebi'eetiin manatti isii deebisuu deemu. Haa deemin. Akka manguddoo deebi'e. Deemin kaasirraa bareeda. Karaa kanaan dhuftee maa guutuu telefoonni isaanii cufaa ta'e achi dhaqxee naan karaa sitti deemtan galfadhaa jettee. Meeqa fudhatte silaa? Lakki hoo waan akkana akkamitti haasa'u? Haa. Saahiba kiyya na beekta waan akkana akkamitti haasa'u? Baroo. Dadaa haasa'uu fi miciyoo tana ilmaan isii keessa deebisuuf mana isiitii deebisuuf dhalaan eega ilmaan hortee manuma isiitiin bareeda. Ilmaan nu guddifata dandeenyaan akkasuma godheemi. Ilmaanis akka fedhe haa godhu dantaa isaati Dhalaan tasanii nu eega dabalu. heerumtee mana warraatii gabbaatetti mana ifiitii fi ilmaan ishee keessaan bareechi. Sandoo taa'oo bultii hin tolte keessa teessoo Hawaan tolle keessa teessu hin qabu. Siin baasa. Saniifuu amma Dubbiin keetu naan taane. manatti si deebisee Waa ittiif gaafadhu mee. Haasawummaa kee kun naan taane. Laa tana waan raasuu. amma karan kaattu ati hottu taa'i mee. Itti yaadee isanis itti Taa'i taa'i yaade. hottu mee. Laa. Hottu mee. Hottu wal gaafannuu jira. Isa dhiisanuu kan isi biraan deemin oguu kan itti waan. Wayi daakuu galee kiyya akkanaa akkana dhiittanii ol dhiittanii akkanaa dhaabbadha. Laa achi dhaqxee nuun karaa ammaa as ijaarte ta'e bar nu galfadhu jetteen yaani akkamiin laalamti dubbiin tun. Kadhaa miti. Tilifoon cufatte manguddoon isaa. Gurbaa kanaa fi amala isaanii beektaa si barbaadu jiraachuuf hammala. Amma telefoona Haa kee kanallee hoggaa nu dawwale. barbaadiin dantaa isaa. Telefoona kee hoggaa dawwale isaa jalaa kaasaami. Jalaa kaasu ta'ee jalaa Baay'isuu kaasu jalaa mirga qaban. Mee isuma hiyyaatiin jalaa kaasus mirga qaba. Namni isa Kanaafuu- namni isa daangessuus hin jiru. Kanaafuu akkatti si harkatu dhabeen naanna'u jira malee siis jibbeetii miti mana ifii oowwaas qabbaneessuu jibbeetii miti gurbaan kun. Kanaafuu manattiin si deebisa amma manguddichi fedhu haa dhufu fedhu haa hafu fedhu telefoona haa cufatu manattiin si deebisa akkam jedhu. Allah hin galu abadan. Geela siyaa kunis. Laan galu anu osoo dubbiin isuma hiyyaatuun hin dhumatiin ta'e isaa akkasitti tume sana osoo hin dhumatiin tiyya dura fixxee jaartiin jaarsaaf jaartiin siimetiin hin jira tanan durallee jaarsaaf jaartiin harrabaa fi dhiilkeedha wal lolanii homaan qabu rakkoon qabu laafee inni ilma isuma hiyyaa guutumame anti dhumattee galee isaa lafa dhiiftanii akkamitti dura tasaa dhuman qabdu malee tiyya dhumatu. Dhaabbata galee kiyya ilmaan kana achatti sigarra. Ilmaan dantaa isaaniitiin nu guddifata ijoolleen gurguddoodha. Ilmaanii jecha ilmaan keenya kana jecha ilmaan Oromooti ilmaan kun. Kanumaa jecha waan ta'eef qabsiifama. Duuba ilma isuma kiyyaa kun ilmaan Oromoo ilmaan Oromootiin Abbaa dhiire. wajjin mana keessaa itti rakkachuun sirrii miti. Atis mana si deebifneetu isin jidduu laallee isin jidduu finnee yoo dhumte ni finna. Anuu yoo dhumte dubbiin kan dhumtu yoo taate niin fixaa. Yoo dhumuu baatte fuudhee si deebisa. Akkumaan si fuudhee si geessatti fuudhee si deebisa. Atis afaan Oromoo siif galaamoo turjumaana siif hinna yaani afaan Oromoo ka beektu taate. Hoo afaan Oromoo hin beekne immoo turjumaana fidhan. Gurbaa Telefoona cufattee walii galanii telefoona cufatanii waan mudaa rakkina kanatti mudatelle jedhanii kan dubbatiin telefoona cufatanii saniifuu hanga isaan dhufanii ilma isuma kiyyaa kana arrafatanitti anis ilmaanii miti waan feete achi keessa hoo jiraattu mana sanitti hin deebi'uun siin jedhan ayyaa akkam irraa ilaalta akkasitti. Mee haa ta'a ammas kabiraatti isin jira daawwanneeti. Adda baafannee. Kun diidee tamas ka biraa bilbiltee gaafatta. Ee aadiidha. Laa haasofni akkana kun gannan seenu nuti narraa dhiisi gaamma. Hayyee kottu taa'imeeti. Maal ammallee haasaa qalmaa jirta? Haasaa Ee, kanuma kanumatti jira jira, waan wanti ta'e. daddabeetiin hin jira waan Haasaa kalaas. kun hin taane haasaa waan jijjiiri. Mataa irraa jijjiiri. Qabamee ammas gaa itti deebifnaa fi. Ati ammaa ati bilbilteetuma gaafatta haasaa maal Ee, nurraa dhiisi gaafadha, kan dandeenyu amma. dubbii isaaniiti. Ammas irra deebineetuma gaafanna. Laa wanni isaan kadhattu Ati nu mee anaatu qoradhu siin gaafata. jaammu akkam yaanii Ati obbo. mee Anaa gaafata, ani siin mee ta'u dhaabbadha. waan nama afaan deeman afaan hin deeman itti dhiisa bilbilli isaaniitu cufaa maaltu si dhibe? Laa boo dubbii isaanii tanatu naan ta'inii bara. Laaffoo eegalee jiraatu meeti. Hin jarjarin ati maal kana mee dhaabbadhu. Isiinuu ifiin ta'uu deemti laaffoo meeti hin jarjarin. Dubbii tanatu naan ta'inii bara galeeti dubbiin isaanii tun. Ni taati ni taati hin Naani jarjarin. taatu isiinuu ifumaan dhufuute isii garuu hin jarjarin ati Alhamdulillah, wallah, naa godhe. Akkam Naa godhe. bilbila biraati moo kanuma isaaniiti? Waan hundaa Mee sanii moo yoo shakkisiiftee hoo? Sanuma. Yoo si jalaa hoo kaasan bahe. Boo jala kaasuu waadanis waan nu dhaban sagantaa isaaniiti. Wayi kadhaa wayi kadhaa. Naa waamuu Ani hin fadhu manuusaa ittiin deebi'uu dantaa isaaniiti akka. Hello. Geela tiyya dhaabbadhu ijoollee sana akkam gootaa miti. Assalaamu alaikum. Ijoolleen abbaa abbaa qabdiimi. Aboo ati kanaa baallamee ture saniimi. Malee abbaan kun Yoosa. unfaalaati. Eh? Bilbila maaliif cufattaa baallama keenya maaliif diigda? Osumaan ani isinii dubbadhu osumaan ani isinii mormuuti faallaa akkanaa kana nuuf fiddanii ammas. Boo kadhaan maaliif kutii jaara fayyada? Somaali naannawanii nama kadhatanii bulummaa nama kadhatanii hin jirtu. Dantaan tun teenya mootee san isa haadha ilmaanii tana galfachuun nuuf dantamu isiniif dantama. Duuba sa'aan itti baallamanne ammaa miti maali dilana turuunaa? Amma eessa jirtayyee? Dhufu jirtaa? Ayyee kottu. Dafi dafi. Kunoo akkana kan. Amma nuuf kadhachuu jirti. Ammatti nuuf kadhachuu jirti. Nu karaatti sochite maashaallah. Ayi. Dubbii hangana dhumtuu fi. Dubbii hangana. Maaliin isin jala? Dubbii yoom Laa dhumte? ani maaliin isin Yoo jira? nuti Gurbaan dubbii kunis wulii barbaadu oomishuu. jira. Geela tiyya dhaabbadhu. Jala deemu jira Mee gurbaan kuni. Isin jalaa hafeetii miti nu jalaa hafeetii miti. Haadha ilmaanii namni dhiisee raafu ni jiraata. Bira dhaabnee ilaalaami. Haadha ilmaanii namni manarraa baasee jala hafu hin jiru bara. Wallee isuma kanaa kana godhachuu. Maaliif biraatti argateen saata guddiftuu hin beekne. Awul baay'ee irraa kan qabu irraa meeqa qaba jedhani irraa dhiiftu rooyya. Hoo wanni qabu hin jirtu mee dhaabbadhaa olola namaatiin hin deeminadha. Ololli namaa sirrii. Olola namaa saati isa kana hin garree barna akkana wal akkana loltaa mooteetuun na dhibdee wal. Olola Isa kana hin garre jaan diimaa gurraacha isaatu himaa Bar waa loltaa. hundaa'u irra geenyee ilaallaa bara. Duuba nuti irra geenyaa garree Yaada isin haasoo jiraatu kana yoo irra inni akka geessan. qabaatu taates waa hundaafuu irra geenyee ilaalla. Amma manguddichi kun haa dhufu. Dubbiin haasawanii ilaalanii beektee dura. Haasofnee laalleeti dubbii gama isiin deemtu laalla. Akkasuma. Gara innis deemu jiru. Yaada isaatis Laalu godha. yaada isaatis agarruurraa barraa. Haa dhufu mi'a fichu manguddichi. Manguddichi namni. Kamee kan isin ooftanii ilaalaa jira. Oo isin falashoottonnaan Mee hin jarjarinaa dhaabbadhaa isin. Jarjarri gaarii hin obsi. Gaarii miti obsi. Mee dura obsite duraanuu geela tiyya mee obsi. Garuu immoo naafatee harkaan walitti bu'aan harka dubbii darbeetti. Maaltuma harka godhaa? Bara akkati deemu jirtu kanatu Maaluma harka fidamee? Haala kanaan baantaan Oo. eenyu? السلام عليكم. Waalaikum salaam warahmatullahi. أبوك كم نقبتني؟ Nagaa fayyaadha. أبو يا أبو شيخ يا أبو سيد أنا ما تقول تاي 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 وين وين تاي أكم نقاف يا لا نسأله Taayi taayi. أبو تا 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 Taayi. أكم Nagaami. نقبتني Fayyaadha. Maal dheessi tataa Akkam? tataa. Akkami nagaa? Nagaa fayyaa qabdanii? Fayyaadha? Alhamdulillah jirra galata rabbiiti. Si. Akkam maal nagaa qabdanii isin? Nagaa qabna fayyaadha. Taa'u jirtan. Maal fakkaatti? Maal fakkaatti? Taa'u jira ono. Akkami maaliin dhufte mee? Yaaboo gaalamna kun beeki dhaalgaa Oromoo keessatti beektaa? Akkatti gartee bobba'an beektu malee akkatti galanis hin beektu. Gartee saniifin haala yerootu gartee dalagaa amma manatti kan hin godhin isin dhufee beeka. Maaliif isinillee gartee isin arranaa isin bilbiluu qabu ture. Ammoo isin nama gaariidha. Bilbila cufattee hubannumaa natti deebitanii. Kun rakkoon Tuffii nagaa qabdi yoo tuffii daabate bartee. rakkoo jira. Silaa isin nu barbaaduu qabdan ani amma jara kana lafa qabee firraa anaa bar galchuufiin kee manatti hin geessuu kee bar. Awwa kun sirrii miti waan sirriitti illee hin ta'u. Maaliif namni tokko beeki ilma namaa nama taatee gartee waan tokko dhiiraa bal'ante hafuun hin jiru beeka. Za'umaatu gartee sirriilee gartee haalli gartee dalagaatti gartee na baay'innaaniin gartee kana jidduutti gartee kanumaa yaada keessa jirtan gartee nama dhiiraa baallamni gartee deengatti gartee dhufee deeme gartee akkasumatti guyyaa irraa akka baallamni keenya akka mana qabdan isin hundarraa dhiifuun irraa taa'ameen hangaa ilma namaati ilmi namaa gartee insaan midhaan keenya irraanfattoota. Mee nagaya maaltu jira miti amma miciyyoon aartee kanan lolti. Miciyyoo ni galchina. Waa ulee tumamtee aartee fi waa mana isiirraa baatee turuu isii kanaafuu aartee hin ta'ine. Yaaboo waan ni beeku qabnu. Laata mana kiyyaa kanaaf seema. Maal mana kiyyaa feena. Jaarsaa jaartii jechuun dhageessanii dhageeffadhu. Jaarsaa jaartii jechuun hanga fedhallee waa argatte hanga fedhallee namni ilmaan walaa qabu yoo adda baanu akka adda fagaanne beekaa jira. Amma inni Jaarsaa fi jaartii waliif qabana ni beekaa. Waliif qabana maaliif yoomillee arrallee borullee isin akka fedhallee jettanii tuni dubbiin isaanii numaaf manguddoon isin malee namni isin jiru walumaan kun manguddoon aankubaatiyyaan beeku wala isin abdaddee nuti warri baanee biyya ambaa walumaan jirraa namni biraa gartee habiyyaa sanii bilbilee habiyyaa nu gochuu numaa galcha jechuudha. Maaliif Oromoo tuffiin tuffii hagan qabne. Laal Oromoo keessatti beektaa muka gartee habiyya jiruuni mana ijaaranii jette dhaggeeffadhu hin raaffatinaadha. Amma Atis Ati. Bara anamma wanni niin aboo.